بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرت نبليان كي أنا جاك أبدو جرتو الحمد لله بعنا جان جرات تم بعنا جان جام كي يصرف تندها داس نجدا الرواتي اللي جاو جد شوداف كنو سني كودو في إن شاء الله يا رب جده اللي جا من كي يكيس توجد شودافي أكما سنار كتان كنا شنكرتا بيدر رغودة جرا شنكرتا فري لما موري سو كده تكوت كوت غودة سو كده وجين هنگن بيشان في تطوبيل جيس إن شاء الله bilcheessee walitti deebina. Kun akkuma argitan kana bilchaataa jira. Amma zayitii xiqqootti godha ittiin guddisu. Zayitii olii walitti bilcheessee walitti deebina inshaallah. Kun akkuma sin argitan kana bilchaatee bareedee jira shunkurtaaf zayitii walitti. Amma timaatima itti godha jechuu inshaallah. Timaatima firee lamaa muree jira akkuma sin argitan kana. Timaati makana wajjin walitti bilcheesse onni wal seene akka suugoo bilchaate walitti deebina inshaallah. Kunoo kana fakkaata akkuma sin argitan kana bareedee bilchaatee jira mashaallah. Ammoo wanti narraa hafe qimamii adda addaatti godha akkuma sin argitan irdii xiqqoo tokkotti godhe hin guddifne. Asitti qullubbii adii yookaan shunkurtaa adii fi zanjabiila walitti daakee jira isatti godhe. Kuni ammoo akkuma isin argitan qimamiin kuni spice mix for rice jedha. As dura gaafa lukkutti godhe kan isinitti meesha kana. Kuni qimamoota isin argitan waan haga nagaa hundaa of keessaa qaba. Cinnamon jedha, black pepper jedha, turmeric jedha, onion, garlic, salt, ginger, clove wanni inni hin qabne hin jiru hedduu qaba. Inni ka. Ruuzaati garuu waxii alichaa hunda akka malee mi'eessa waa hundattu yoo godhan waxii diimaatti hin hojjadhu garuu waan biraa maraatti godha. Asitti irraa xiqqeessee meeshaa kana keessatti irraa xiqqeeffadhe bifti isaa akka irdii faana hirkata. Kanaafuu waxii alichaa uumaan godhu hin mi'eessa isatti godhe isa wajjin walitti bilcheessa inshaallah. Amma ammoo akkuma sin argitan kana maajii firee takkaatti godha. Maajii fa'a wajjin kunoo qimamii adda addaatti godhe walitti bilcheesse mashaallah kana fakkaata. Asitti ammoo foon bilcheessataa jira. Foon kunini xiqqoo firiijii keessa taa'ee xiqqoo hin jabaata. Kanaaf as keessatti bilcheesse hoomacha isa gubbaarratti beesanii sirraa guure. Maraqii foon adda isaa walitti bilcheesse kunoo kana fakkaata. Foon kana akkanumatti fuudhe maraqii wajjin distiitti naqa inshaallah. Kunoo kana fakkaata. Foon kanaa fi suugoo agaree fi hojjanne kana walitti sochoose. Inshaallah yoo rabbi jedhe xiqqoo tokko foon bilchaatee guddaan bilcheessu walitti deebina yoo rabbi jedhe. Kunoo kana fakkaata obboleeyyan kiyya. Foonii fi shunkurtaa nagaree fi suugoon bilcheessinee walitti bilchaate amma kaarotii itti godha. Kaarotiif dinnicha wal biratti hin godhu maaliifuu kaarotiin xiqqoo hin jabaata. Kaarotii jalqabarratti xiqqoo bilcheesse walitti deebina inshaallah. Kunoo kana fakkaata kaarotii fi foonii fi shunkurtaa nagaree fi walitti bilchaate mashaallah amma dinnicha itti godha. Dinnicha xiqqoo tokkotti baay'isee beeka akkas godhe daa'ima tokko qaba. Soorata namni nyaatu hin jaallatu. Mana keessatti hojjetame namni guddaan nyaatu jaallata. Isaaf xiqqoo jedheetti baay'isee onni bilchaate keessaa fuudhee lallaaffisee nyaachisa inshaallah kana fakkaata. Dinnicha walitti bilcheessinee deebi'a inshaallah yoo rabbi jedhe. Kunoo kana fakkaata waxiin kiyya bareedee bilchaatee akkasuma mi'aawaa urgaan isaallee qimamii adda addaatti godhe mashaallah akkasuma jira. Kunoo akkuma argitan qaaraatti godhee jira. Qaaraatti hin baay'isu maaliif ijoolleen nyaata.
asittis qullubbii adii reef tana irraa hafe gubbaarratti itti godhee ka reef tana jalqabaa sun wajjin bilcheessaniin mi'eessa. Kun ammoo hin foolii isaas hin urgeessa jechuudha. Gubbaarra xiqqoo tokkotti godhe mashaa egaa like share comment subscribe gochuu hin dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Inshaallah.